Taraktum ala almahajjati albaydaa layluhaa kanahaarihaa laa yaziigu anhaa illaa haalik kadha qaala almustafaa salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Daandii walalaa xurree bareeddu irratti isin dhiisee deeme jedha Rasuulli keenya. Halkan guyyaa fakkaata, adiidha, namuuyuu ifa. Nama Rabbi irraa jallise malee, nama bade malee namni irraa jallatu hin jiru. Xurree Rasuulaa qabatuun jannata saniin si dhayxi. Xurree waan biroo deemuun jannata san akka waan diddeeti ati. Dhaamsi Rasuulli dhaammate. Latattabi'anna sanana man qablakum shibran bishibrin dhiraa'an bidhiraa'in hattaa law salakuu juhra dabbin lasalaktumuuh. Warra isiniin dura darbe xurree jaraa ordofuuf teessan. Duuka deemuuf teessan, taakkuu taakkun, dhundhuma dhundhumaan duukuma deemuuf teessan. Osoo jarri boolla wakkalleellee seenee duukuma seentan jedhe. Alyahuudu wan nasaara, yahudaa nasaaraa itti baantaa jettee gaafatte sahaban. Qaala faman, eenyu yoo jaran ta'in jedhe Rasuulli. Dubbii tana waggaa 1400 dura lafa kaa'ee tare. Ibn Uthaymiin rahmatullahi alayhi maal jedha? Namni yeroo ammatti Yahudaa fi Nasaaran dhugarra jiran, haqarra jiran jedhee yaadu faleysa bi muslim. Inni muslimaa miti jedhe. Nuti adada salaannee qaraanuun ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Yaa Rabbi nun oofin karaa jara ati itti dallantee, karaa jara jallatetti yaa Rabbi nun oofin jennee kadhataa jirra. Ayan nu galee garuu eenyu namni Rabbi itti dallane? Eenyu warri jallate? Deebii kanaa al-maghduubi alayhim hum al-yahuud. Namni Rabbi itti dallane Yahudaadha. Ummata osoo beekuu jallate. Dhugaa hin beekan garuu hin fudhatan. Wallaalan jallachuu caala beekumsaan jallachuutu badaadha. Wanni Yahudaa jedhamu namni dhalootan hin argatu. Guyyaa keessa argata. Malee namni dhaloota yoo dhalatu fixratallaahi allatii faxara annaasa alayhaa. Amantii bareedduu tanarratti uumama. Famisdaaqu dhaalika maa qaala anhu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam kullu mawluudin yuuladu ala alfixra fa'abawaahu yumajjisaani aw yunassiraani aw yuwahhidaani. Dhalataan dhalatu marti amantii bareedduu qulqulluu Rabbi biraa buute kanarratti dhalata. Haadha abbaatu takkii majuusaa ibidda gabbaran, takkii aduu gabbaran godha. Takkii nasaaraa godha, takkii yahudaa godha. Ilmoon gaafa dhalattu islaamummaa irratti dhalatti. Jijjiirran guyyaa keessaatti dhufe malee ilmoon dhalattu maal irra dhalatti? Amantii bareedduu tanarratti dhalatti. Yahudan martinuu bani Israa'ilii miti. Baniin Israa'il guutuu Yahudaa miti. Namni amma bani Israa'il yoo jedhan Yahudaa qofatti fahama. Akkasii miti. Banii Israa'il yoo jedhan fiihimul mulhid, fiihimul hinduuz, fiihimul buuza, fiihimul nasraani, fiihimul yahuda, fiihimul anbiyaa. Bani Israa'il yoo jedhan baniin Israa'il abnaa'a Yaaquubiiti. Israa'il Yaaquubi. Garuu baniin Israa'il hedduun isaanii Yahudaa ta'ani. Ani Rasuula Rabbii isaa naa dhukkubsatee naa dhibamee osoo ijaan nan argin naa hawwee naa boo'e. Kadiin bareedaa na agarsiisuuf itti miidhame itti beela'e. Ani akkamitti karaa isaa dhiisee bakka biroo deema? Ummanni Yahudaa jedhamu kuni tokkoffa irratti ummata shirkiin beekamu. Keessi qulqulluu miti, gubbaan qulqulluu miti. Xahaaran bakka lamatti qoodama. Xahaaraa keessootii fi xahaaraa gubbaati. Tana maran qabdu Yahudan. Ati aga faashina akka namni ta'u ta'a jettee faashina hordofuuf deemtuu miti. Amantiin tee qulqullinatti si ajajti. Nama qulqulleeffatu Rabbitu jaalata. Inna Allaha yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbu almutaxahhiriina jedhe Rabbi. Yahudan kanas hin qabdu. Xahhiruu afniyatakum. Barandaa keessan qulqulleeffadhaa. Yahudan hin qulqulleeffattu jedha Rasuulli Rabbi. Qulqullina manaallee hin qabdu jarri. Qulqullina keessoo shirkirraallee hin qulqulloofne. Ittakhadhuu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duunillaahi. Warra beektota isaanii Rabbii gaditti Rabbi godhataniidha. Hattan qaatala Allahu al-yahuuda ittakhadhuu qubuura anbiyaa'ihim masaajidan jedha Rasuulli Rabbi. Rabbi Yahudan lole, lolli Rabbi Yahuda irratti haa ta'u. Qabrii anbiyaa isaanii masjida godhatan jedhe Rasuulli Rabbi. Shirkiidha, ummata akkasiin beekamuudha. Yoo namni gaariin isaan irraa du'u, banaw alaa qabrihi, qabrii isaa irratti waa ijaaranii Rabbi gabbare ummanni sun. Akka Rabbi tokkochummaa isaa samii fi ardii tana harkaa qabu osumaa beekanuu, Rabbii gaditti waan biroo gabbaran Yahudan. Ummanni kun ummata hizdiin takkii waanyoon beekamuudha. Jaalala nuun qaban, jibbaan qomti isaanii guutame. Wanni jarri isin waanyooma xixiqqoodha. Salaamuma namni waliin jedhu, "Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu," jecha kana Yahudatu waanya jedhe Rasuulli Rabbi. Namni Islaamaa yoo jecha kana waliin jedhu, Yahudaa dhiigatu danfa. Ittiin tolu re'e. Koodiin kuni koodii jibba balleessee jaalalaan qalbii namaa booji'uudha. Alaa adullukum alaa shay'in idhaa fa'altumuuhu tahaababtum, afshu salaama baynakum. Waan yoo isin gootan wal isin jaalachisu isinii himu, salaamuma jidduu teessanitti jedha. Salaamni koodii takkii hiccitii jibba balleessuudha. Qalbii namaa wal booharsa, jaalala qalbii mu'minaa walitti fida. Yahudan kanuma hassaddeedha Rasuulli Rabbi. Aamiin kan nuti amma jennu, salaannee aamiinii nuti jennu kana isin waanyiti Yahudan jedha Rasuulli keenya. Rasuula keenna jibburra, Rasuula keenna ciisa dhabuufirra yoo itti dhufan, "Saamu aleyka" jedhaniin. Saamu aleyka salaamuma fakkaata, ufi du'a itti kadhataa jiran Rasuula Rabbi. Eenyu namni akkana godhu? Yahudaadha. "Duuti sirra haa jiraattu yaa Abbaa Qaasimii" jedhanii Rasuulan. "Wa alaykum" jedhee deebisaaf Rasuulli keenya. Aishaan immoo sana caala gootee arrabsiti. "Yaa Aishaan, dhageenne waan ani jedheen? Teennan qeebalamtii, ta jaraan qeebalamtu" jedhe Rasuulli keenya. Du'a hawwanii fi salaama yoo jedhaniin du'atti kadhatanii, wa idhaa jaa'uuka yuhayyuuka bimaa lam yuhayyik bihi illaah kana jedhaniini. Qoradhuu qo'adhu, namni Nabi Muhammadiin sahare Yahudaadha. Dubbisii ilaali, namni Nabi Muhammadiin summii nyaachise Yahudaadha. Baga Qur'aanni ka Rabbi tiifatu ta'e. Osoo akka namaatii silaa qaata itti dabalame, silaa qaata irraa hirdhifame. Nutu Qur'aana buusee, nutu tiifata jedha Rabbi. Isatu tiisa Rabbi achi samii sanirra. Jechi qul uuhiya, qul huwa Allahu ahad, qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul a'uudhu birabbi nnaas, qul a'uudhu birabbil falaq, qul qul jechi jedhamu kuni eenyutti baana jedhe? Nabi Muhammadiin itti baana. Qul jechuun jedhi jechuudha. Eenyuun jedha Rabbi? Nabi Muhammadiin jedha. "Jedhi yaa nabiyyi kiyya, yaa ashraf alkhalqi, jedhi" jedhaan. Ardha Nabi Muhammadin jiru. Quliin tun isaan baantii? Silaa amma inni lubbuun hin jiru, Qur'aana keessaa quliin haqamuu qabdi jedhan. Qur'aana eentu gatee? Eentu akkana mala itti nuu baasa? Nutu gatee bara. Horii abbaan gaafa cabse maal jedhan? Akkana taane. Nutu Qur'aana dagate, nutu Qur'aana qabatuu dhabee mala nutti baasan. Yuriiduuna liyuxfi'uu nuurallaahi biafwaahihim. Baga shaaman ta'in Qur'aanni. Namni Nabiyallaahi Zakariyaa ajjeese Yahudaadha. Namni Nabiyallaahi Yahyaa ajjeese Yahudaadha. Namni Nabiyallaahi Muusaa rakkise Yahudaadha. Nabiyallaahi Ciisan irraa rakkate.